Oltan kabajamtoota daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya oduun har'aaf qabnu kunoo bulchiisa naannoo Amaaraa godina Walloo Kibbaa magaalaa Kombolcha keessatti addi bilisummaa uummata Tigraay siviilota walitti qabuun fixe jechuun mootummaan Itoophiyaa ibsee jira. Ministeerri dhimmoota kominikeeshinii kan mootummaa Itoophiyaa Dr. Laggasa Tulluu oduu gabaastotaaf akka ibsanitti humnootiin TPLF dhukaasa banuun dargaggoota 100 iddoo tokkotti walitti qabanii booda ajjeesan jedhan. Naannoo magaalaa Daseef Kombolchatti wal waraansitti fufuusaa kan ibsan yoo ta'u raadiyoon sagalee Ameerikaa ibsa kanarratti akka argamuuf hin affeeramne. Kanarratti oduu booda gabaasa qabna. Dhaabbati ittisa balaa kan Itoophiyaa uummata naannolee wal waraansi keessatti gaggeeffamuu fi manaaf qe'ee irraa godaansi jirutti gargaarsa tattamaa raabsuu itti fufuusaa beeksisee jira. Kunis bulchiisa naannoo Amaaraa, Afaarii fi Tigraay keessatti ta'uun ibsameera. Mootummaan uummata walitti bu'iinsaa fi balaa uumamaan rakkataa jiraniif ilaalcha akka itti kennu Izemaan ibsa baaseen hubachiisee jira. Tokkummaan mootummootaa tarkaanfii gara fuula duraatti fudhatamuu malu kan ilaaleen dilbata kaleessaa muummicha ministeera aangoo irraa darbamanii ka Sudaan Abdallaa Hamdook waliin dubbatee jira. Kunis uummanni kuma hedduun waraanni biyyattii fonqolcha mootummaa torban darbe gaggeesse mormuun ega hiriiranii guyyaa tokko booda ta'uusaati. Sudaanitti jilli addaa ka tokkummaa mootummootaa Vaalkar Pertes akka jedhanitti Hamdook nagaadha garuu mana ofii keessaa akka hin baane ugguramanii jiru. Dilbata kaleessaa hiriirtonni daandilee irra ka turan yoo ta'u hedduun isaanii daandilee cufanii kunis gaafa sanbataa hiriirri guddaan ega gaggeeffame booda ta'uusaati. Magaalaa Omdurmaan keessatti sanbata darbe humnootiin nageenyaa namoota 3 kan ajjeesan yoo ta'u waliigalaan lakkoofsi namoota erga fonqolchi mootummaa ta'e as ajjeefamanii 14 ga'ee jira. Hiriiruu fi daandilee cufuun hangi tokko jiraatuyyuu magaalaan Kaartum amma tokko tasgabbii horattee jirti. Iddoo biraatti garuu Jeneraal Abdel Fattah Burhaan aangoo qabatanii labsii yeroo hatattamaa labsuu isaanii mormuun itti fufee jira. Ega waraanni aangoo qabatee as tokkummaan mootummootaa fi United States gargaarsa Sudaaniif kennan dhaabuun rakkoo dinagdee biyyattii mudate daran hammeessuuf jira jedhameera. Ka dhaggeeffataa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Addunyaa irratti lakkoofsi namoota dhukkuba COVID-19 du'anii miliyoona 5 ga'uusaa waaltaan waa'ee dhukkuba COVID-19 qoratu kan Yuunivarsiitii John Hopkins beeksisee jira. Wiixata har'aa akka gabaasetti lakkoofsi kun miliyoona 5 fi 425 dhaqqabee jira. Baatii waxabajjii darbee namoonni dhukkuba kanaan dhuman miliyoona 4 akka ta'an ega gabaafame booda inni ammaa kun immoo dhaga'ame. Biyyoonni hangi tokko lammiiwwan isaaniif tallaalii tokko akka argatan carraaqaa yeroo jiran kanatti isaan kaan immoo tallaalii qaamni humna dhukkuba ofirraa ittisuuf qabu daran akka jabaatu gargaaruuf buustar jedhamu uummata isaaniif kennaa ituu jiranii dhumaatiin kun dhaga'ame. Jaarmiyaan fayyaa addunyaa xalayaa iyyataa biyyooti dureeyyii G20 jedhaman kanneen yeroo ammaa Room keessatti wal gahaniif dhiyeessee raabsa tallaalichaa laalchisee garaagarummaa guddaa biyyooti dureeyyii fi hiyyeeyyii gidduu jiru irratti fuulleeffate. Addaddummaan mul'ataa jiru lubbuu biyyoota hiyyeeyyii keessaa fi dhukkubaaf saaxilamoo ta'an kan callisaan ilaalamaa jiru agarsiisaa jedha jaarmiyaan fayyaa addunyaa. Biyyoota madda galii olaanaa qaban keessatti namoota 100f doozii 113tu kennama jedhee biyyoota maddi galii isaanii gadaanaa keessatti garuu namoota 100f doozii 4 qofatu kennamaa jedhee jira. Waa'ee qilleensa naannoo irratti walga'iin torban lamaa fi dubbatu kan tokkummaa mootummootaa irratti hogganoonni biyyootii addunyaa 100 caalaan argamanii jiru. Qiyyaafanni isaas aara faalamaa fi biyyoonni guddataa jiran jijjiirama qilleensaan akka hin rakkanne maallaqaan utubuu ka jedhu ta'a. Muummichi ministeeraa Biriteen Boris Johnson walga'ii Glasgow Scotland keessatti gaggeeffamu kan keessummeessan yoo ta'u gara laafinni akkaan barbaachisaa ta'uu fi kunis yeroo dheeraa fudhachuu isaarratti fuulleffatu jedhamee eegama. Yoo har'a waa'ee jijjiirama qilleensaa jabinaan irratti hojjannu ta'e bor ijoollee keenyaaf waa gochuuf yeroon hin jiru jechuun ka dubbachuuf jiran ta'u barreeffama waajjira isaanii irraa ba'e keessaa hubachuun danda'ameera.
Pireezidaantii Yuunaayitid Isteetsi Joo Baayiden gita isaanii ka biyya Tarkii Taayib Erdogan waliin marii ijaaraa ta'e gaggeessuu isaanii aangawoonni Waayit Haawus ibsanii jiru. Kunis walgahii biyyootii dureeyyii isa G20 jedhamuu fi Room keessatti gaggeeffamu cinatti dilbata kaleessaa ta'uun ibsamee jira. Yuunaayitid Isteetsii fi Tarkii gidduutti muddamsaa fi waliigalteen dhabiinsi waa'ee tooftaa uumamee jira. Pireezidaanti Baayiden Tarkii waliin hariiroo ijaaraa ta'e qabaachuu akka fedhan kan ibsan yoo ta'u waliigaltee dhabiinsi keenyas karaa danda'ameen furamu jechuu isaanii aangawaan gameessi bulchiisa Baayiden oduu gabaastotaaf ibsaniiru. Aangawaa gameessi kun akka jedhanitti mata dureen irratti dubbatanis Afgaanistaan, Siiriyaa, Liibiyaa, qilleensa naannoo, mirga dhala namaa fi gaaffii Tarkiin dhiyeessite kan jeettota waraanaa US F-16 bituuf dhiyeessite ture. Waa'ee jeettota waraanaa bituu kan ilaaleen wanni deemaa jiru akka jiru kan ibsan Pireezidaant Baayiden waan keessa darbamuu qabutu jira jechuu isaanii aangawoonni biyyattii dubbatanii jiru. Oduun ammaaf qabnu kanuma. Kan hordofaa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Oduudhaa fi jaallanni galateeffachaa amma immoo gara gabaasaalee keenya itti aanutti ceenaa nu wajjiniin tura. Walwaraansi kaaba Itoophiyaa keessatti adeemaa jiru akka itti fufetti jira. Mootummaan Itoophiyaa waraanni adda bilisa baasaa uummata Tigraay walloo kaabaa keessatti kombolchaa bakka jedhamutti kaleessa dargaggoota 100 ajjeeseera jechuudhaan himata. Gareewwan mootummaan Itoophiyaa shororkeessota jedhee ramade addi bilisummaa saba Tigraay fi waraanni bilisummaa Oromoo magaalota qabanneerraa jechaa jiru. Muummeen ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmed lammiileen biyyattii akka lola irratti hirmaatanu waamicha taasisaniiru. Gabaasalee Rooyitarii fi Associated Press kaleessa dhiyeessanii walitti cuunfuudhaan tujubeen gabaasa itti aanu dhiyeessiteetti itti dhiyaadha. Muummichi ministeeraa Itoophiyaa lammiiwwan biyyattii humnootii diina ta'an kan TPLF kanneen magaalaa ijoo kadaandii guddaa Finfinneetti geessu qabatanii jiranitti duuluuf tattaaffii godhamu akka dabalan gaafatan. Lammiiwwan dhalattoota Tigraay ta'an mana hidhaatti naquuf sochiin haaraan jalqabamee jira. Sochiin Finfinnee keessatti jalqabame kun muummichi ministeeraa Abiy Ahmed bara 2018 aangootti tuusaaniin dhufin dura kan aangoorra ture humnooti TPLF fi humnoota mootummaa federaalaa gidduutti lolli ka'ee kumaan kan lakkaa'aman erga du'anii as isa jalqabaati. Dubbiimtuun waajjira muummicha ministeeraa Billanee Siyyuum Associated Pressiif akka ibsanitti muummichi ministeerichaa bakka isaaniif malu adda durummaadhaan biyyattii hoogganaa jiru jedhan. Muummichi ministeeraa Abiy har'a ibsa kennaniin loltoonni federaalaa adda waraanaa 4 humnootii Tigraay waliin wal waraanaa jiraachuu ibsanii ciminni diinota keenyaa inni ijoon dadhabina keenyaaf qophee dhabuu keenya ta'uu beekuu qabna jedhan. Kanneen nu gidduu jiraniif diinaa hojjetan itti dhiyeenyaan hordofuu qabna jedhaniiru. Marsaa haaraa kan dhalattoota Tigraay to'annaa jala oolchu wixata har'aa Finfinnee keessatti jalqabeera. Dubbiimaan mootummaa Laggasa Tulluu ibsa kennaniin akka jedhanitti kanneen mootummaan amma dadhabee jira humnoonni Tigraay dhufaa jiru jedhan of eeggachuu qabu jechuun akeekkachiisan. Kaan gammachuu isaanii mul'isuuf gara mana sirba halkanii dhaqanii jiran mootummaan kanneen akkasii irratti tarkaanfii ni fudhata jedhan. Humnoonni Tigraay xumura torbanii mootummaan falmuyyuu magaalaalee ijoo Daseef Kombolchaa qabachuu isaanii beeksisan. Laggasan akka jedhanitti humnoonni Tigraay halkan idaa Kombolchaa keessatti dargaggoota 100 ol fixan. United States TPLF magaalaalee sana dhuunfachuu isaaniitti rifachuusee beeksifteetti. Humnoonni TPLF itti dabaluudhaan Associated Pressiif akka himanitti kan jalqaba waggaa kanaa walta'iinsa waliin tolfatan waraana bilisummaa Oromoo waliin qaamaan wal arguuf eegaa akka jiran ta'uu beeksise. Gama biraan dubbiimaan TPLF Geetaachoo Raddaa kaleessa akka dubbatanitti humnoonni Tigraay magaalaa Kombolchaaf buufata xayyaaraasaa naannoo Amaaraa to'achuu beeksisan. Bakka hin beekamin irraa ture kan Rooyitersiif ibsa kennan. Dilbata galgal riphxe loltoonni naannoo guddicha Oromiyaa irraa ta'an akka jedhanitti Kombolchaarraa gara kibbaatti fageenyi kiiloomeetira 53 irratti kan argamu magaalaa Kamisee qabachuu isaanii beeksisan. Magaalaan kun daandii guddaa gara Finfinneetti geessurra jira.
Dubbiima waraana bilisummaa Oromoo Odaa Tarbee akka jedhanitti gareen isaanii kan Finfinnee irraa fageenya kiiloomeetira 325 irratti argamtu Kamisee to'achuu isaaniif humnoota mootummaa waliin wal waraanaa akka turan dubbatan. Dhabiinsa tasgabbiitiin kan ka'e bulchiinsa naannoo Beenshaangul Gumuz keessatti lafti oomishaa fi ta'uu qabu keessaa walakkaadhaa olii amma ammaatti hojiirra hin oolle. Hoogganaan biiroo qonnaa naannichaa VON haasofsiise Bakirii Khaliifaa akka jedhanitti zooniin Matakkalii fi Kamaashii bakkeewwan rakkina kana keessa jiranidha. Naannoo mootummaa naannichaatti immoo dubbi himaa kan ta'an Mallas Bayyane waan naannoon isaanii dhimma kana irratti gochaa jiru irratti gabaasaa keenya Naakoor Malkaatii wajjiniin marii taasisaniiru garasitti ceenu. Hoogganaan biiroo qonnaa fi qabeenya uumamaa naannoo Beenishaangul Gumuz obbo Babakir Khaliifaa sababa rakkoo nageenyaa naannoo Beenishaangul Gumuz keessatti waggaa darbeerraa jalqabee uumameen lafa qotamuu qabu keessaa 50% kan ta'u osoo hin qotamin hafeeraa jechuun sagalee Ameerikaatti dubbatanii jiru. Bara oomishaa 2013-2014tti lafti akka qotamuuf karoorsamee ture hektaara miliyoona 1.64 ta'u. Sababa dhabuu nageenyaan godina lama keessatti haala guutuu ta'een hojiitti seenuu hin dandeenye. Kan sanyiin irratti faca'e gara hektaara 600,151 kan ta'u jechuudha. Oomishni argama jennee yaadnee turre kuntaala miliyoona 31 yommuu ta'u, isa keessaa amma garuu kan eegamu gara kuntaala miliyoona 16 ta'u jechuudha jedhan. Keessumaa godina Kaamaashiif Matakkal keessatti lafa gara caalu irratti sanyiin kan hin facaane ta'uu dubbatanii jiraattotni godinaalee lamaanii garri caalan deeggarsaan jiraachaa jiraachuu isaanii itti dabaluun ibsanii jiru. Matakkal keessatti fakkeenyaaf Paawwee, Wambaraa, Buulan, Daanguriif bakkeewwan itti dhiyoo ta'anitti lafa hektaara 435 sanyii uwwisuuf karoorsinee achi keessaa kan uwwisuu dandeenye hektaara 125 ta'u qofaadha. Kaamaashii keessattis hektaara 265 uwwisuudhaaf karoorsinee kan sanyiin irratti faca'e hektaara 61 qofa. Sababa kanaan beelli dhufuu danda'a. Namootni 361 ta'an yeroo ammaa deeggarsaan kan jiraataa jiran jedhan. Waggaa darbee sababa haleellaa hidhattootaa irraan kan ka'e godina Kaamaashii aanaa Baloo Jagamfooy keessaa sababa nageenyaa isaaniif sodaataniif maqaa isaanii dubbachuu namni hin barbaanne qabeenya isaaniif lafa qonnaa isaanii dhiisanii baqachuu dubbatanii jiru. Qabeenya keenya waan qabnu hundumaa saamamnee nama nuuf birmatu dhabnee kan maatiidhaan ijoolleedhaan baqateetu jira. Kanneen lubbuun isaanii darbellee akkasuma jiru. Amma yoo Waaqayyo jedhe osoo nagaan deebinee midhaan keenya sassaabbanne yookaan furmaatni wayinuuf kennamee jenna jedhan. Aanaa Seedaal ganda Qooncoo jedhamee waamamu keessaa sababa haleellaa hidhattootaa irraan kan ka'e mana koo qabeenya koo osoo hin jedhin qe'ee isaanii dhiisanii gara bakka biraatti baqachuu namni dubbatan kan biraas waggaa darbee sanyiin lafa isaanii irratti osoo hin facaafamiin darbuu dubbatanii jiru. Maatii meeqa wajjin? Anamma maatii 7 buqqee. Lafa hektaara 7 qaba. Saanitii fi boqqolloo fi akkamatti abbaa murate muratan. Sammaa kan uumaa saanitiin jiranii waliin jiruu bonjiwwachaa irratti irraa ni qotamne. Hoogganaan biiroo dhimmoota kominikeeshinii mootummaa naannoo Beenishaangul Gumuz obbo Mallasa Bayyana bakkeewwan naannoo Beenishaangul Gumuz garri caalu sababa dhabamuu nageenyaa irraan kan ka'e akka sanyiin irratti hin facaane dubbatanii jiru. Rakkoo dhufuu malu hambisuudhaaf mootummaan waan karoorseera jedhan illee itti dabaluun ibsanii jiru. ሴኪሪቲ ሁኔታ አስተማማኝ ባለሙ ከቀያቸው ተፈናቅለው ወደ ከተማና ወረዳ ሴንተር ላይ ነው በአብዛኛው የተሰባሰቡ። Haalli rakkoo nageenyaa ture osoo koomaandi poostiin hin dhaabbanne ta'ee rakkisaa ta'a. Haalli baduu lubbuu namaa fi
nagaa haaluma waliigalaatiin nageenyi ture rakkisaa ture jiraattotas buqqisee jira. Isaanis magaalaatti kan walitti qabaman sanyiin facee 150 yoo jedhame yoo xiqqaate malee hin baay'atu. Yeroo ammaa waan hojjetaa jirru yeroon dhufu bona waan ta'eef bakka bishaan itti jirutti qonnaan bultoota kurfeessuun akka jallisii irratti hirmaatan gochuudha. Nagaa buusuudhaan immoo nagaa buusuudhaan qe'ee isaaniittis deebisuuf yaadi jira. Tarkaanfiin illee hidhattoota irratti fudhatamaa jira jedhan. Bakkeewwan itti oomishaaleen dhaqqabanitti deeggarsa qaamolee nageenyaatiin oomishni walitti ni qabamaa jedhan obbo Mallasan. Oomishaalee gahan hanga danda'ameen sassaabuudhaaf keessumaa gandoota haalli nagaa keessa jiru keessatti humnoota addaa naannoo Amaaraa, Gaambeellaa, Sidaamaa fi naannoo Kibbaa akkasumas raayyaa ittisa biyyaa fi hidhattoota waliin hojjetaati kan jiru. Hojiin midhaan sassaabuu xiyyeeffannoon itti kennamee hojjetama jedhan. Hoogganaan biiroo qonnaaf qabeenya uumamaa obbo Babakar gama isaaniitiin bakkeewwan itti sababa nageenyaarraan kan ka'e ittiin oomishamnee fi namoonni qe'ee isaaniirraa buqqa'an itti deebi'aa jiranitti akkasumas bakka oomishni baranaatti walitti hin qabamnetti jallisiidhaan misoomsuuf karoorfameeraa jedhan. Yeroo dhiyootti gara jallisiitti seenuuf bittaa jenereetarootaaf caalbaasii baasnee jirra. Jenereetaroota 10 hanga 20 ga'an Finfinneetii feenee fiduudhaaf yaadaa jirra. Hojiin kun akka milkaa'uufis qaamni nageenyaa tumsaa jira jedhan. Dhimma kana wajjin wal qabatee ogeessi diinagdee asoobsiisne Dr. Guutuu Teessoo lafa qonnaa irratti sanyiin facaafamuu dhabuu fi rakkoowwan sababaa nageenyaatiin dhufan kanneen biroo wal qabatee hubaatii hawaas diinagdee irra gahaa jedhan akkasitti ibsanii jiru. Rakkoo nagaa dhabuutiin qonni gaafa saamsamu wabii nyaataan of danda'uun rakkoo hamaa keessa kan galudha tokko lammata uummanni hedduun beelaaf saaxilamu. Gargaarsa kan eegu buqqa'ee kan soqu kan godaan maatii kan facaasee ba'e soqu ta'aa jiru. Gara kaaba Itoophiyaas yoo deemne akkasumas gara lixa biyya keenyaa kana yoo deemne namoonni baay'een qonna isaanii qonnee buqqaatiin garagaras jira. Hanqinni qonnaaf nyaataa kun isaa madalatee godaasatti jira. Immoo rakkoo sooshaal kiraayisii baay'ee fida. Rakkoo amantaa qisaasama hawaasummaa fida, qisaasama dinagdee fida, qisaasama siyaasaa fida jechaadha. Kan biroon qonnaan gara fuulduraatti jiru irratti dhiibbaa hamaa uummanni kun sanyii ol kaawwatu hin qabu jechaadha. Bara waan ittiin qotus hin qabu jira. Bara waan ittiin taa'uudhatu hin qabu jechaadha. Bara waan ittiin saggaa waan ittiin gantee oomisha qonnaadhaaf mana argachuu danda'u hin argatu jechaadha. Akka sadarkaa biyyoolessaatti immoo yoo ilaalle uummata baay'eetu rakkinaaf saaxilama, uummata baay'eetu gargaarsa midhaanii barbaada, uummata baay'eetu harka qalleessa ta'a, gibira waan kaffalu hin qabu, xaa'oo sana keessatti waan kaffalu hin qabu, sanyii filataa fudhatee waan kaffalu hin qabu, baankii rakkate keessatti waan deebisee baankii yookaan maayikiroo faayinaansii yookaan waldaa liqii qusannaa rakkate keessatti kunillee sanni deebisee waan kennu hin qabu jechaadha. Dhaabbilee maallaqaa irratti dhiibbaa godhaa madda galii mootummaadha. Gibira kan hin argatu, gibira lafarraa, gibira oomisharraa, gibira gurgurtaarraa argatu kun hundumtuu rakkoo hamaa keessa galachaa. Dooktar Guutuun kanaaf furmaatni isaa nagaa buusuudhaa jedhu. Furmaatni isaa rakkoo kana maalirraa maddisiisa jechuudha. Rakkoo kana nagaa dhabuudhaan kanaafuu nagaa buusuudhaan lolii sanaafu. Furmaatni isaa jalqabaa isa kanaaf furmaatni isaa lammaffaan isa kanaaf furmaatni isaa sadaffaan kana. Kanaaf furmaatni biraa jiru inni kan furmaata dabalataa yoo ta'an malee furmaata bu'uuraa miti. Nagaa haalduree tokko malee bu'uutu irra jiraata. Yoo kun hin taane garuu dhabamuun nagaa biyyattii keessatti gamaaf gamanaa mul'atu kasaaraa hawaas diinagdeef siyaasaa dhaqqabsiisuu malaa jechuun yaada isaanii gudunfu Dr. Guutuun sagalee Ameerikaaf Naakoor Malkaa Amboorraa. Ayyee galatoomii Naakoor qophiin itti aanu qophii ispoortiiti. Qophii tapha kubbaa miilaa addunyaa bara 2026 biyyoottan Ameerikaa kaabaa 3 Yuunaayitid Isteets, Kaanaadaa fi Meeksikoo keessatti taasifamuudhaaf karoorfame irratti xiyyeeffata. Keessumaa magaalonni Yuunaayitid Isteets 17 tapha kana keessummeessuudhaaf dorgommii keessa galanii jiru. Gabaasaan ispoortii keenya Waashingtan DC irraa waan isinitti himuu qabaatee meetti dhiyaadha. Oduun ispoortii keenya har'aa
Federeeshinii kubbaa miilaa addunyaa yookaan fiifaadhaan wal qabatee kubbaa miilaa addunyaa irratti xiyyeeffata. Yoo yaadattu ta'e kanaan dura tapha kubbaa miilaa addunyaa isa bara 2026 taasifamu ilaalchisuudhaan odeeffannoo walii qoonnee turre. Ittuu taphi kubbaa miilaa inni bara 2022 Kwaatar keessatti taasifamu jiru bara 4 gamasitti ce'uudhaan kan 2026 ilaaluun keenya sababa qaba. Taphi kun biyyoottan Ameerikaa kaabaa 3 keessatti taasifama. Seenaa tapha kubbaa miilaa addunyaa keessatti biyyoottan 3 yommuu keessummeessanu inni kun isa jalqabaa ta'uuf deema. Magaalonni Yuunaayitid Steets 17 hin qopheessina jedhanii gaaffii dhiyeessaniiru. Akka karoora Federeeshinii kubbaa miilaa addunyaatti magaalonni taphichi keessatti taasifamuu danda'u 10 hin caalu. Kanaafuu magaalawwan ni keessummeessa jedhanii dorgomsiisuudhaan filachuun barbaachisaa ta'e. Kanaaf jechuudhaan fiifaan koree hanga'oota isaa 2 of keessaa qabu qopheessuudhaan daawwannoo gochaa jiru. Marsaa tokkoffaatti Waashingtan DC dabalatee magaalota akka New York, Filaadelfiyaa, Atlaantaa, Los Angeles fa'aa daawwatanii turan. Magaalota hafan immoo torban darbe kana ilaalaniiru. Kanneen keessaa magaalaa San Francisco Bay Area kutaa biyya Kaalifoorniyaa keessa inni jiru isa tokko. Naannoo kanatti istaadiyoomiin irratti xiyyeeffatame istaadiyoomii Leeviis jedhamudha. Gara daawwattoota 70,000 olii keessummeessuu danda'a. Magaalonni hunduu yommuu taphaawwan kana keessummeessuudhaaf dorgoman kan yaadan bu'aa inni isaaniif fiduu danda'udha. Akkuma kanaan aangaa'onni magaalota Bay Area yoo yarate doolaarii miliyoonii 300 irraa arganna jedhanii ammuma jalqabanii tilmaamaa jiru. Magaalli kan biroo torban darbe daawwatame isa kutaa biyya Teeksaas keessatti argamu magaala Hiwusteen. Istaadiyoomii daawwattoota 60,000 olii keessummeessuu danda'u akka qaban kan ibsan kantiibaan Hiwusteen magaalichi yoo dorgommii kana moo'ee tapha 6 keessummeessuu danda'e bu'aa doolaara biliyoonii 1 irraa argachuu danda'a jedhan. Kansas Cityin magaalota Yuunaayitid Steets caalbaasii keessa galan keessaa magaala xiqqoo warreen jedhaman keessaa isa tokko. Garuu akka xiinxaltoonni tilmaamanitti Kansas Cityin yoo carraa tapha keessummeessuu kana argate bu'aa doolaara miliyoonii 620 argachuu danda'a jechaa jiru. Magaalli Senseneetii istaadiyoomii daawwattoota 6,294 keessummeessuu danda'u qabaa jechuudhaan dorgommii keessa of galchee torban darbe koree fiifaatiin daawwatameera. Gareen pirezidaantii itti aanaa fiifaa Viiktoor Montaagiyaaniitiin hoogganamu istaadiyoomota gurguddaa daawwate keessaa inni tokko kan magaala Denver. Istaadiyoomiin isaanii daawwattoota 70,000 olii keessummeessuu kan danda'udha. Taphni kubbaa miilaa addunyaa kun namootaan bashannansiisuu alatti barbaachisummaan isaa inni guddaan bu'aa diinagdeeti. Biyyoottan tapha sana keessummeessanuuf jiraattotaaf fooyya'insa diinagdee uuma. Akkuma kanaan taphni kubbaa miilaa addunyaa inni bara 2026 taasifamu biyyoottan keessummeessanuuf bu'aa hanga doolaara biliyoonii 5 argachuu danda'u jedhamee ammumaa jalqabee tilmaamamaa jira. Gareen fiifaa magaalota Yuunaayitid Steets madaalaa jiru. Murtoo isaa jalqaba bara haaraa as deemaa jiruu keessatti ifa taasisa jedhamee eegama. Magaalota caalbaasii moo'anii filatamanii ji'a dhufuun booda isinitti himna. Ammasitti achiin nu haa ga'u. Fayyaa ta'a. Tole galatoomii gabaasaa ispoortii keenya qophiin itti aanu Ameerikaadhaa fi uummata ishee kan ilaallatudha. Jiruuf jireenya Ali immoo seenaa Ameerikaa irratti xiyyeeffata. Qophiin kun Ameerikaana wuskii beekamaa Jaak Daani'eel jedhamu kan kalqee nama Afrikaadhaa gabrummaadhaan biyya kanatti dhufe akka ta'e beektu. Tujubeen waa'ee isaa nutti himuudhaaf qophooftee jirti. Gara isheettan isin dabarsa. Jaak Daani'eel gosa dhugaatii wuskii addunyaa beekamaadha. Hanga dhiyeenyaatti garuu dhugaatii wuskii kana jalqabarraa kaasee ka qopheessan Neethan Green ka jedhaman gurraachota gabrummaan bitaman keessaa tokko akka turan ka beekan hedduu xiqqoodha. Maqaan qaruuraa wuskii sanarraa argamu Jaak Daani'eeliinis kan barsiisan Neethan Green turan. Akaakayyuun akaakilii Neethan Greens Debbie Staples nuti durii qabnee beekna akkoon keenya nutti himaa turanii jette. Wuskii sana kan qopheessu Jaak Daani'eeliin iyyuu ka barsiise Neethan Greens turan.
namni garuu sanan simatu ture. Nama gaddisiisa. Gurraacha sababanni ta'eef ta'e hin beeku egaa jedhan. Yeroo booda garuu seenaan sun beekannaa argate. Jaak Daani'eel Teenasii keessa ka jiru kaampanii wiskii oomishuuf abbaa qabeenyaa kan ta'e koorporeeshiniin Biraawun Foormaan Neetaan Giriin wiskii sana hojjechuu keessatti jalqabaa kaasee gumaacha isaan qabaniif beekannaa kenneefii jira. Kaampanii sanaaf daayireektara quunnamtii sadarkaa addunyaa kan ta'an Maat Blevins jalqaba wiskii Jaak Daani'eels jedhamu ka qopheessan Neetaan Giriins ta'uun isaanii dhugaadha jedhu. Seenaan kun kan nuti akkaan ittiin boonnu. Ol kaasuudhaan beekannaa kenninee fi himuudhaafis cicha qabna. Dhuguma duraan seenaasaa sirriitti hin dubbanne amma kan darbee jira gara fuula duraatti garuu kana ni goona jedhan. Kanaaf Neetaan Giriin kana akkaan beekaman nama gurraacha jalqabaa wiskii qopheessan ta'anii seenaan isaanii barreeffameera. Seenaan isaanii kan jalqabamu magaalaa Teenasii Linchburg kan yeroo ammaa kaampaniin wiskii oomishu Jaak Daani'eel keessatti argamu keessatti. Bara 1880 keessa Neetaan Giriiniin gabrummaan namni bitanii turan luba Daan Kool jedhamaniif kiraadhaan akka tajaajilaniif kennaniif wiskii isaan qopheessan dinqisiifatamaa akka ture dargaggoo ka ta'an Giriin luba kanaaf wiskii sana qopheessuu qabe. Wiskii sanas kan calalu cilee Sugar Maple jedhamurraa ibidda argameeni. Ogummi sunis Afrikaa dhiyaarraa akka dhufetu dubbatama. Yeroo sanatti egaa luba Kooliif kan hojjetu gurbaan Jaak Daani'eel jedhamu gargaaraa Neetaan Giriin ta'uun ramadame. Sana booda oguma wiskii sanaaf mi'aa gaarii kennu barachuu jalqabe. Bara 1863 namoonni gabrummaan qabaman erga walaboomanii booda Jaak Daani'eel kaampanii wiskii sanaa bite. Giriiniin nama adda durummaan wiskii sana qopheessu gochuun mindeesse. Maat Blevins hariiroo namoota sana lamaanii ennaa ibsan seenaan darbaa dabarsaan dhufe akka nutti mutti yoo ta'e maatiin Jaak Daani'eel maatii Giriin sirriitti kunuunsaa turan jedha. Kan nuti sirriitti beeknu hariiroo lamaan isaanii gidduu ture. Hariiroo barataaf barsiisaa ture. Hariiroo hiriyummaas jedhamuun ni danda'a jedhan. Suuraan Giriin Neetaaniin beekamu hanga yoonaa hin argamin jira. Ilmi isaanii Joorji garuu akka durii gara boodaa taa'ee utuu hin taane Jaak Daani'eeliin cina taa'ee kan mul'isu suuraan tokko argameera. Magaalaa Nooksviil Yuunivarsiitii Teenasiitti Piroofeesara bulchiinsa tuurizimii Safanii Benjamin suuraan sun kabajaa walii kennuun jiraachuusaa kan mul'isu ture jedhan. Suuraan sun kan inni mul'isu hagam wal kabajaa akka isaan turani. Suuraa sana ka'uu qofaa otoo hin taane fuula dura Jaak Daani'eeliin cina taa'ee ka'e jedhan. Neetaan Giriin kaampanii wiskii Jaak Daani'eel hundeeffama isaaf gumaacha addaa isaan godhan qoratanii kan bira ga'an barreessituu ka ta'an Foon Wiiver nama jedhamani. Hundeeffama kaampanii kanaa keessatti gumaacha olaanaa kan qaban garuu beekannaa kan hin arganne waa'ee Giriin beekuu akka barbaadan dubbatan. Firoottan Giriin dabalatee namoota hedduu dubbisuudhaan qorannaa geggeessan kaampanichaaf dhiyeessan. Qorannoo koo simatanii galmee seenaa qaban ariitiidhaan sirreessuu isaanii hedduu na ajaa'ibe. Baay'een gammades. Sana ariifatanii hojiirra oolchuun isaanii eenyummaa kaampanii sanaa ibsa jedhan. Kaampaniin sunis gumaacha Giriin qaban galmee sirnaa kan ofiisaa keessa galchee jira. Qophiin Ameerikaaf uummata ishee kanarraa kanumaa torban qophii biraan hanga walitti deebinutti nagaatti.